Rakkoo sababa hongeen horsii bultoota naannoo Oromiyaa irra deddeebiin mudachaa jiru furuuf hojii misooma margaa dhiyeessii bishaan dhugaatii pirojektii misooma jallisii biratti babal'ina pirojektii finnaafis xiyyeeffannoon guddaa kenname hojjetamaa jira. Pirojektiin finnaa hojjetamuun isaa horsii bultoonni waqtii bona bishaan barbaacha bakka garaa garaatti godaanuun rakkoo adda addaaf akka hin saaxilamneef kan hambisu ta'utu himame. Pirojektiin kun horsii bultoonni gatii ifaajee isaanii akka argataniifillee gahee olaanaa qabaachuu qaamoleen hawaasaa adda addaa godina Booranaa Harargee fi arsii imaniin. Beellada irratti yoo ilaallamu bu'aan isaa waggoottan dabranii hedduun loon isaanii bonaan irra du'anii jiranii hongeenii amma immoo deebi'anii naannoo Booranaatti yoo gartu jabbiin isaanii deebi'anii loon sun deebi'uun fireen isaa lammaffaa loon sun gabbatanii gurguraa dhaqqabuun naannoo kanaatti sangaan tokko hormii tokko jibichi tokko maallaqaatti yoo jijjiirame maallaqa guddaa baasuun bu'aa guddaa agarsiisa jennee yaadna. Haroo kuusuudhaan immoo tokkoffaa beellanni illee rakkate rakkoo keessaa ba'eera. Beellanni illee rakkoo keessaa ba'a. Uummanni illee kan bishaan barbaadaaf deemu bishaan kuusame bakka takkatti yoo argate miiccataafis horii obaafataaf jabbii obaafataaf illee itti fayyadamaa jira. Kanaaf bu'aa guddatu argame. Pirojektiin finnaa kun aadaa hojii horsiisee bultootaa jijjiiruu keessatti gahee olaanaa ba'aa jiras jedhaniin. Horsiisee bulan keenna bakka bakkatti duraan deemaa turuu sanirra iddoo takka akka qubatu isa taasise. Bakka ofii san akka jaalatee taa'ee bu'aa battalaa argachuu eegale itti deddeebi'e bishaan barbaada duraan deema bakka tokko yoo kuusame immoo bakka san tura achitti illee bu'aa argata oorruullee achuma godhatallee jecha aadaallee aadaa hojiillee uummata addeema maatii ofiillee horatee barsiifachuu iddoo sanitti eegala. Uummati horii isaa obaafachuu bira dabree deemee naannoo kuduraa muduraa adda addaa itti oomisheetiin. Sadarkaa bilchaatee ofii nyaatee gabaayaa dhiyeeffachuutti gahee jira. Kunin keessumatti naannoo horsiisee bulaa duraan waan hin baratin faayidaa guddaa kan qabu ta'uusaati. Pirojektiin finnaa yeroo dheeraa akka tajaajiluuf kunuunsuun itti fayyadamuu akka qabanis dhaamameera. Kunuunsu irratti kiyya jechuu qabaata. Kiyya jedhee kunuunsuu qabaata. Waan mootummaan isaaf diriirse kana tiifatee kunuunfannaan mootummaan itti dabaluun dirqamata. Horiis itti galcheetiin obaasuu dhabuun keessattuu naannigi naannoo suniin midhaaffachuu akka dhoqqeen loonii seen akka maansii adda addaan hin tunde tolcheetiin naannoo isaa keessattuu irra ijaarrate mukeessa cirate sirriitti akka kunuunfatu dhaamsa dabarsuun barbaada.